Wallaahi, nabiyyii akka nabiyyii keenyaa ummata isaa jaalatu, nabiyyii akka nabiyyii keenyaa ummata isaatiif rahmata godhu, nabiyyii akka nabiyyii keenyaa ummata isaa mararfatu wallaahi waan agarre. Mee Aayishaa maal jette ni beeytaa? Hoggumaaniin arkee ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyaa inni gammachuu qabu, lubbuu isaa haala das iseetti jirtuun hoggumaaniin arkee, qultu yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii, ud'u Allaha li, mee Rabbi naa kadhadhu, du'aa'ii naa godhi jetteen. Hoggaa kana Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ighfir li Aisha, yaa Rabbi dilii Aishaa dhiisii, maa taqaddama, dilii isii waan isiin dabarsite, min dhanbihaa, dilii isiitirraa waan isiin dabarsite yaa Rabbi ati dhiisii, wamaa ta'akhkhar, ammaas dilii isii waan isiin boodaansitee daleeydees yaa Rabbi ati dhiisii, dilii isiin daleeydee dabarsite, maa asarrat wamaa a'lanat, dilii isiin dhoysitee daleeydees, ta mullistee dirree baatee daleeydees yaa Rabbi dhiisiif jee. Fadahikat Aishatu, Aishaan kofla itti qabde gad jettee, hattaa saqata ra'suhaa fi hijrihaa, hanga mataan isii gadi kufu takka gudeeda isiitirratti akkana gad jettee gadi kufu takka gammachuu keessa kofalte. Hoggaa kana Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wasallam, ayasurruki du'aa'i, sa du'aa'iin tiyya si gammachiisti yaa Aishaa jaaniin. Faqaalat jetteen, wamaa liya laa yasurrunii du'aa'uk, yaa ergamaa Rabbii, maaltu maal naaf ta'e ka du'aa'iin tee nan gammachiisne jetteen. Akkamitti du'aa'iin tee nan gammachiisne yaa ergamaa Rabbii jetteen. Faqaala Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wasallam, maal jee ergamaan Rabbii, wallaahi jee Rabbitti kakadhe, Rabbiinin kakadha, innahaa la du'aa'ii, du'aa'iin tun, du'aa'iin amma sii godhe tun, li ummatii fi kulli salaatin, du'aa'ii ummata kiyya hundaaf godhuu je'een salaata hunda keessatti ergamaa Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Mee laal hanga si jaallatu, hangam takka akka du'aa'ii si godhu ergamaa Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Anaa fi ati hoo salawaata irra buusna, salawaataan isa yaadachuu jira ergamaa keenya irratti. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.